Akam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya dhimma haala yeroo irratti keessattuu hidhaarumsa guddicha Itoophiyaa guutiin samarsaa lammaffaa ilaalchisuun keessummoota affeerra dheenjiraa keessummoonni keenya gargaaraa Piroofeesara Buzaayyoo Dagafaa fi akkasumas kadhimamaa PhD Yuunivarsiitii Finfinnee Kadir Maammootii akka nu hordoftan gamanumaa isin affeerra. Waamicha keenya kabajanii asitti nu argamu keessaniif maqaa hordoftoota wabeeniin guddisnee isin galateeffanna. Aye baga gamadan kan jedura jalqabuun barbaada guutiin siidhaarumsa guddicha lammaffaa marsaa lammaffaa milkaa'eeti kan inni jiru. Guutiin siidhaarumsa guddicha Itoophiyaa marsaa lammaffaa kun otoo dhiibbaa garaagaraa keessummeessuu haala kanaan guutamee milkaa'umsa maal namatti agarsiisa? Hiikoon inni qabu maali kan jedurra haa jalqabnu? Dhugama gammachuu guddaadha. Guutiinsa hidha haaromsa guddicha marsaa lammaffaa injifannoon goolabuun kun injifannoo guddaadha. Injifannoo biyyoolessaa guddaadha. Maalii wanni jedhamu dhalootni hunduu Adwaa mataa ofii qabaa jedhama. Injifannoon nuti akka biyyaatti itti boonnu tokko Adwaadha. Maalii fi birmadummaa biyyaatiin wal qabata. Itti fufiinsa biyyaatiin wal qabata. Eenyummaa biyyaa mallattoo addaa wanna kennudha Adwaan. Kunis akkasuma. Hidha haaromsaa jechuun dhimma dinagdee duwwaa miti amma. Dhimma itti fufiinsa biyyaa ta'ee jira. Maalii fi uummanni biyya kanaa gara miiliyoona 110 waggaa waggaadhaan dargaggeessa hedduutu gara humna hojii kanatti makama. Humna hojii barbaadu kanatti, humna hojiif qophaa'u kanatti makama. Kanaaf dinagdeen dargaggeessa kana keessummeessuu danda'u ijaaramaan deemu yoo ta'e, poopulaar poolitikii seenaa gaagaama hedduuf saaxilamuu dandeenya. Kanaafuu dhimma itti fufiinsa biyyaati. Dhiibbaa hedduu immoo keessa turre. Hidhi haaromsaa kun akkuma beekamu zabana wayyaanee eegale. Garuu gara dhumaarraa hojii wayyaaneen irra turte hidhi haaromsaa kun akka fiixa hin baane ture. Tokko meetek jettee dhaabbata saamicha ofii diriirsitee mallaqa hedduun achi keessa qisaasame. Kaampaaniilee biyyoota alaa kan achitti dhaabbatanii hojii isaanii irratti bobba'aniif yeroodhaan mallaqa otoo hin kafallin hafanii hanga mana murtii addunyaalessaatti deemamee himannaa guddaa tunutti baname mallaqa hedduutu gama saniinis akka idaanutti tahee jechuudha. Kanaaf piroojektii kufe kana lafaa kaasne. Tokkummaadhaan dhaabbanne marsaa tokkoffaa bira dabre marsaa lammaffaa immoo amma keessattuu yeroo marsaa lammaffaa kanas dhaabuudhaaf diinonni keenya karaa qindoomina qabu. Keessattuu dhiibbaan alaa akka malee hammaataa ture. Dhiibbaan alarraa fakkeenyaa fi rakkoolee nageenyaa bakka garaagaraatti nu mudatan kanallee nutti uumaa jiru hidha haaromsa kana wajjin wal qabata. Kanaafuu yeroo dhiibbaan humnoota gurguddooti. Humnoota naannawa kanaa duwwaa miti. Ameerikaadhaan dhiibbaa hamaatu gama hidha haaromsaa kaan irratti godhame. Pirezidaantiin Ameerikaa Tiraamp jedhamu koottaa wal isin mariisisaa jedhe jaarsummaa akka taahuu barbaadanii yaamanii boodarra waraqaa barreessanii waan kanarratti walii galaa. Akkuma waan fedhii Ijiptiitiif jilbiiffadha nuun jechaa turani. Achi boodas karaa hedduun wanni kunneen akkas jechuudhaan saayidii Ijiptii kana kiliirlii deeggaraa ture jechuudha mootummaan Ameerikaa. Kanaafuu Ijiptis humnoota gara naannawa Arabaa kana nutti bobbaasuudhaan nutti qindeessuudhaan olola hamaa hanga mana maree nageenya addunyaa mootummaa gamtoomanitti sadarkaa sanitti geessuuf yaaltee turte jechuudha. Kanaaf fiizikaalii bishaanicha guutuudhaanis diipiloomaatikaaliis duula nutti geggeeffamaa jiru kan ofirraa qolannee dhaabbachuun kuni birmadummaa keenyaaf yeroo kana keessatti aarsaa kafalle tokkummaadhaan dhaabbannee aarsaa kafalle ta'uu nutti agarsiisa. Wanni kunis biyyi kuni garaagarummaa xixiqqoo irratti wal dhabnu kana cinaatti dhiisnee tokkummaadhaan wanna biyyoolessaa irratti yoo dhaabbanne injifannoo ammas injifannoolee biraas galmeessaa deemuu akka dandeenyu waan nutti agarsiisudha jechuudha. Hayyee keessattuu mootummaan dhimmoota qabate yookiin immoo dhimmoota hin xumurre hin jalqabu jedha hoggansi jijjiiramaa ammaa.
tari hidi arum sakun oto iba dada ke sumesu bifakanan kutinsi marsal mafara wacunsa mal namatima mal namatagar sisa baye gari dimmi hidi arum sa dimma waloti dimma sabab salamota biye kana kes jirata niti dimma sabab salamota ethiopia ko hotuntani dimma nanule olla biyo kana kes jirani techu amalif kun ijaramun hidni kun tumuramun biyota olla leni fayeda wante jechuda dimma salpati lalmo mitechuda egan hata ugaru hidni kun marsanjel kaba yogutamu marsal lamafa har alle yogutamu danqa ke sofi ala heddu ke sadarbe tu fias gayechu danqa wan biyota gurgudatani malaka gudda kaban jeda manda balate ke sada balate kan gufachi sifde mu heddu berba me birachame wani kun milka insi kun galma yechu wal magalatti injifannun amma tay kun jechun yo lalu biyoni durman gutin sakana murma turanille di sadu fanam malif kun mo malmu lisa jabina hogan sikap cimina umman nikap tokumma umman nikap walin abachu umman nikabu wan arganif bodet hakifachu yel kaban jechu wori duran challenge taani danku da fundur da batan kenyaf american duran kan ayada kana ka saturte dimmi kun dimma eu dan yokin gamta afrikatin ilalabuda wan jiru ka san jechu Egyptis kandura garmale morma turte amma dimmi kun dimmi hida harumsa dimma siyasa tontane dimma misomati kan jiru fan jechu sudanis gara kanati fan jechu amala sana jechu mal jechu da keso dan utu hogan sila afiratai dimma kana iseratai umanni hida abai kana gargaru iseratai keso dan biyala diaspora biyala jiru tu wanna kana gargaru majority insa jechu da tu gargaru iseratai wan dankan kebabar mate jechu malif wa niegala dur amma woto motor ran yo fratte wa egala utu gal mangayin gufu dan hafa dimma projecti wa egala gidu tafa dimmo hida bay kala gufu dan ni egale gidu takifate samame oli gadi babade hafa to amma garu kutanno jabadan dimmi kun bara ho gansi jolle ormo ke saban yo gufate akko ormo tunu fu salpina du gadu bachu salpina da malif jalan ni jibine bara mumme ministera dr abi haimad biya kan ho ganutti herni abba yobade oromo hundille wal intisal fa chufri baye chura kuna kasal pati wallalu mite chura yoto le garu biya gututti fayedema oromo nille ittin kabajama saboni biron ittin kabajamu biyon olla ethiopia le ittin kabajamu wante cimina ummata cimina motumma mulisa yare jedu kabachu daga balmatti ayye erga ho ganzi jijirama biyetti kana gara guddina sadarka shen barbaddu ti cesu fa de majru kana kesati giddu sentu manfi gufum ba e danga hin qabne mudacha turera jiras kun mal ramad de jettani yatu ugada giddu sentu man dankan wan socho wan jabatu ti ni jabata yoro ndu bachu biye cisu nama cisu dankan ti mbayetu barata huma in sochone daldala huma in sochone qonna humula huma in sochone hoggana huma hin sochoone danqan ittin baayetu hoggana yo sochoe barata yo dare kesa socho namni daldalan qonnaan bulaa yo socho biyi tokko hiyumma kesa garabada inaatti yo socho ofiin ofi murteeffachu yo egaltu waaye ko anatu beeka waaye qabeenya ko anatu beeka yedani yo biyi socho danqan itti baayetachu kun mo mai raka geographical location ethiopia yo lalle baaye murteessaada teessumni Ethiopia kun baay'ee murteessaadha gaanfa Afrika kana to'achuudhaaf Ethiopia to'achuun murteessa akka ta'e biyyoonni guddatanii beeku Al-Shabaab maal maal jennu kana kan biyyoonni lixaa kun sodaatan kun rukutamuudhaaf Ethiopia dura to'achuun barbaachisaa akka ta'e ni beeku amma haala yoo ilaalanii Ethiopiaan gaanfa Afrika keessaa adda duree ta'aa deemuun mul'achuun kun baay'ataa dhufe badhaasa Nobelii irraa kaasee Ethiopia mul'achuun hidha haaroom saarat Ethiopia mul'achuun biyyoota akka Somalia Sudan kana kana Sudan ollaa Ethiopia ta'an kana walitti fidanii keessaa Ethiopia qindeessummaadhaan mul'achaa deemuun gamtaa teessoon gamtaa Afrikaa Finfinnee keessa ta'ee Afrikaanota biyyoota Afrikaa kana walitti qabaa deemuun kun Ethiopiaan garamitti akka deemaa jirtu biyyoonni xiinxala fageessanii yaadan arganiiru booda akka duraanii ajajachuun ergachuun gara fedhanitti qabuun
yo barbaden ga horbaden sigargarin kana sidubachi sajidani akka meshat akka popeti sitti fayedemu akka hindendeni Ethiopia ti fayedemu akka hindendeni kana wa argani Ethiopia ndinegdedan hawasuman siyasan ol guddata yo demtu nu ajajemu diddi wanni jedu kun fulrotti wa yadani dankan ke sofi ala kun bayate male tim Ethiopia ke sata ajuru kun imma Sudan mi dumiti imma America mi dumiti imma Germany mi dumiti imma Russia mi dumiti imma Saudi Arabia mi dumiti yechuda kuma isam mi duf o gansi ogeta juru njuru karor juru sin juru yechuda kana yechu garu heyuma ke satti hafi ga horba do anci kenen ati mo wanan barba do batta ideology ani barba do batta demokrasi ani barba do batta yare jedu male wan nabrarra wan ko mitechu da kanaf jabina biya mulisa jabina hogansa mulisa cima demu biya mulisa hiyumma ke sababi demu biya yo argan danka ni bayata danka kanammo jabina ke sabutu nurajira ta ichu akuma kuno hida abai marsala mfakana gume ichu aye murto manni mare nagenya mutmuta biyo tagamto mani tibadarbe imma afrika no ta falakanto afrika no ta jede gamta afrika ti debisunsa kayada tamuda na gamta afrika ti debiu kana juwal kabate ibba ture kana amma mir isa jettani yad wanti gafas ta isun diplomatically injifanno guddada by the way haqa kenya duga kenya I think charra guddanu ume of course wanti sun achigawani inqabne akuma kabajemo engineer selection jedani nuclear plant miti wanna nuclear kan itti achetti gabbisunu miti nuclear plant kan itti gabbisunu miti wanni ijara jirukun wanti bishani ku state bishan turbine irga sirukute anisa electrica si madisi bo da gara gadi demu nisanafu garu achirratti akamiti trita ajira dimmi biye takka qabeenya shitin qabeenya lemmi shitin projectin ijarachuuf demtu akamiti umno tajjebotin akati trita ajiru haqamale summa dula Egypt fi war araba kana ifatti addunyatti cerra itti barsif nunu kenne yichu da walta jesu gara afrika ti akademu kayun kallati kayun sani injifanno guddada mali fi afrikani as a regional player as a continental wonni dimmota afrika ganaratti walintum sa jabacha demu qab akuma iyun wontota hedduratu fi sa ta'i murtes amma maltu ta hedi ma bay ratti asindura egypti mat olan tumma da na bay kanaratti murtes amma war ethiopia da balate war apparai parian countries jedaman kunni ni war nailin kun biyo ta gara kudala mana anno kanatto litti hida Ethiopiani percenti bishan sa percenti sa detta mishan amad sistu male white nile jedame kan lake turkana ra du fujira kenya uganda biyo ta bibiro stutu qawanni kun kanafu amma boda isanis tokkotahani kes hogan se ethiopia tin sheri isani akafayedemu qaban cimsani yero tigafacha jirandichu da kanafu wala yeron olantuma egypt nile ratti ajejukun amma duma jirechu Egypt diplomatic humna diplomatic yi kana qabatte adunya kana akkamale nuratti kakasa jiraachun shi ifagalada amma wonna gafi duratti kaaste fi humnon ni nanna wakanatti jiran sosochi isaan gol adinis wal qabate to ko dimma laga abbay rati karakkonu tidufu dimma amma nanna wakanatti maltu ta e kan amma rakkona genya keso kenya si tiko dijje qajiru humno ta heddu tunanno kanatti wal murka jira amma jibuti yo fudatte biyo ta gara torbati kan buufata raayya isaani jaratan naabal beezi jaratan ikab china na chijirti japan na chijirti faransa ya chijirti germana chijir spain na chijir italia na chijir usa na chijir all these countries somaliland dif puntland dit uae injira eritrea tammo russia ni do way fudate jira sudan ti fudatu wali galte rajiru amma nanna wakanat hundinu yodufu fedi ufi ko falale dufa fedi ufi ko falalu dani nanna wakana fira barbadata kanafu humnoni nanna wakana jira nokin motumoni nanna wakana jira humno ta dufan kana wajji clearly national interest isani duwa wure fatani socho ya da yote tokkon waldabu ni sanina kesa tu humni akka amerika nanna wakana ti motumma mesa ajajamu barbadata
na non kun gudate mali human right protection in jirati democracy in jirati dimesani ti miti sani as a value so ontan interest sani du so sani ruunda kanafi carraqini amma kabajemo doktor abi ertra somali mal mal na no kana walti udan dinagedan security ratti mal ratti walti dame akka economic integration in way jiratu carraqo kun miya shakiti la la jiran jechu da umnoni tokotok kanarra kan kae motumma kan la fisuf motumma yasani ajajemu bakka isa akabu gochuf fedi ummatatin ala fedi biyatin ala tattafi goda majiru girechu kanafu tattafi akana astae tattafi alarra ana tusibe ka karaka nalemi gidinama masaku kanarra bahudafi afrikanunni african unioni kan cimsachu dandahu kab dimmesani ratti haile african union kun cimi vocal tahe tarkafi jaba fudata demun I think africa da injifanno da gurrachaf injifanno da wonni kun yero hunda olantuma aditin anatu sibe ka aditin wulitti bubuatuma kopa de matuma jirachuun qabechu da african kun manni mare nagenya motmoto biyo tagamto mani imma kana murtesanias jijira mumulate kezato presidentin biye egypt al-sisin asbaani immi hidarum sa imma misoma waliniti jechutin ala fikes sala gami heddu ergarawatani dadabani asi ethiopia da fi sudanif wa micha nagenya dabarsani jiru kuni mali da hiko maluf of tuba qabjetani addu hiko gudda of kesa qabachu biye kun imala gudina egalta enyulle bodet debisu abu ka hindande nyefi cimina hogan si kamu lisa cula kawa mate cula wan salpis ne huma miti jen miti cula malif afrika rat waranan karshidan biya gudoda egypte cula wan denda an hunduma yalani gama siasan dinagden karshike nuran media adunya le kafalani kaka sudan je cula dimikun sudan mida biyota ya ins bishani kun irafaye de man kana mida egypti baduf dema kana boda dimi nile numida wanje du kakasa turan jicura duran amma garu duranis akaisani mine beku garu hedi abbay kun akka galma hingenye fo ayadan turan ture hata garu boda kessa wayada yadani galma ngenye ni disani umarati wan uga juru tu fanje chula uga juru malini dimmi hidabai dimma siyasa ton tane dimma misomati ethiopia misomun egypta ka misomni hin orko chula ga parmatti kanaf misomni a ethiopia misoma egypti misomni egypti misoma sudan malif bi afrika ke sejuru gamta to ko ke sta e ardi to ko ke sta e akana wal dorgomin hagana mulatu kun Afrika ardi Afrika ke sabani Canberra ke sati wali machu kun baratama limiti gari limiti chu uma faida le wani kamle chu umarati garu harfa kenna tani sanum tochu kofa ayun motumbon gapto mani imi kun imi Afrika la lamo kate tikani juru lamafa kun mal mulisa kofati dankawan Egypti fi kan nimro yada turan hamile isani kan chapse kan jalka ba Canada imi kun imi asiti la lamo miti jeda me murte murtai kun inji fanno gudda amma abdi ku tani wanjiranif gara mari tifu lakki wani kunu midu takaturani mo isin gargara mal labdani siminto mo sibile isin gargara je chu de mu ndo gara fulrat chu embe kam ni kun kana fulu magalati wote nyelalu inji fanno gudda je chuda gara fulrat le kana rawani baratamu wan kamne gadisu hin kamnu wanjedu mulisa chu ajabi nabiyya mulisa chu gaba no re etiopian qabenya umuma qabdu tifayedamu daf dandes eyema enyutinta kabenya umama kenya fayeda mu fenya eyema kamun barban of course garu bishani biyota heddu walitti fidu equitable share of resource injira chuka karaka ta yin fayeda mu dandawu qabla nuti amma bishaka nan dabana jin gara sudan gara egyptitti akka hin yani itisne dabana jin sangochulle ndandeyi malifi waqni roba lagni nguta garas dangal umsanafu natural amma gafin kenya equitable sharing hajiratu
amma wanna amma al-sisi ni dubbete jette kaase sanitille ani reservationi wayi kaba akata ni hasuf li sasun tikoti translator ta enu timami sunis akajeda musana simiti mira daguti motumani stay ummani taun kab you never know by the way mali juntan kun jiya wata bajji kana kesa ummata kana kinde se wannan utti kasef tokko jiya adolesa kana hidi harom se gudditi kuta mun sawani galuf wata bajji kana sirri offensive kan ko yocimse ummata kuma kun amma ijolle kana ashishi dani macese qawwe itikenne dura bobbasate baka toko toko ti way tarayani tisabiya kenya otoisani fi reshina kodo otoisani fi daku otoisani fi zaita malmal rafsu akka raya urma wahitti ummata naka ganama baka toko toko ti alella ni tirawotu way tagudan yeron kun kritikalida Egypt yero kana tinu gargaru dandeti amanta je dun kana wan critical yero kana filataniti kana fu amma I think speeches has been translated yo tau gutuman gututti kan nagaya ti malmalo sonte hini wajji hami somsunu garu sherin Egypt tu kamun qaboda sherin Egypt kun kamida sherin Egypt tin je du kun isa colonial era treaty yero Inggris koloni jila turan bara kura sagal du wala mo mal mal ta ejira zaman sa Sudan if jibta jiddut tim mal ta e woni su itu pian wan sendere tu wana mal ta isteng kaudu kana afu isan ka batte di fal mal tijeri which means sharing good dance ake yuma isim fa yeda mun dandi tren itu pian mo equitable sharing jira chu ka bada kana afu sharing kan kwa man tu ka mnet wana jadu ka ba sharing kan kwa man tu ka mnet hamma wana kana wali galte humno ta hunda hidu dandu wali galte akami barbaadi equitable share yokin qodannan qitata e wayi bishan kanara ta kajira to barbaadi mo isume colonial legacy isin qabatte dem to sane ni akatifufu barbaadi mo it's not clear kana afu sosochi ishi kanas tiyefanno lana no rdo futu barbaachi mali fi juntan kuni gafi hinqabu sayena mesa ke sattu dino ta biye kana wuji dabbachudan dino ta biye kana tirkateti kani biye kana ti ango qabachu dande ammas biye kana ga fadigu worro ta motumma kana falla dabbatan worro ta dino biye kana ta han wajji mariyateti garu mu akasan fidalintani akasan ti herre gatani socchu anitti wanti demu fi dabeti wanti hanga ma biye kuntu jirtu fi dechu daga naf mira da gutin socchu onurran jiru dimmala ga abbaye kabenya kenya tifayede mudan dahu kabna amma marsa la mafagun adada marsa sadafa gunnun di bankun la fadde adada marsa afrafa gunnun di bankun la fadde naturally akasuman mal ta hadufa hidi kun nagaan bulunisa nu sontane sudan e egypti yakisa mali fi hidi kun yo rakoni rabu e bishan asitti wolitti ku fami kun asidangale di ba gudda san ranga yechu magalon nisani kuna kajirun kartum da balate kairo da balate settlement nu mata sane kajirun sulu la gabbay kana kabate jir ana fu garbi gudda nati ijarte kuna si yoti kadangale wani samballe suwanta hufi ofi saati yu wan of tiksu taajichu kana fi bayze dimmi hida harum sa dimma hirya humna siyasa nanno kana jijiruda kana fi dimma injifanno birmadumma olana da wonsi amma nanna wa kanatti Egypt akka nama kuno jolle ninjirti mi safara ke sa jolle numna qabdu way jolle numna ni jolle kan danto wana kasi tahu barbad humna ijarate qabdi male fi military ni shi wagga waggan bilena dollar to kutu kashana America ragargar sargata Suez Canal ra kan ka diplomatically rakko Israel ra kan ka diplomatically wordi ha kun shi daga nur dawatan garu nus diplomatic power ya kasi kana nanna uga ta cimsa cha de muna hirri humna kun walqitta ta de ma kanafu qabeenye kenye ti fayyada mu funu timmo warra kan kara himmin ha ta umale hayye mana makamiyu baban hayye ega dimmi hidarum za gudde Ethiopia da gamta Africa tin akka ilalamu manni mare
nagenya mutmuta biyota gamto mani kajil chemale ammas rawate wan fi tabayin kabu ijar saatis kanitti fufud kana kesat takka mutumma takka ummatat mal tojeta muraga murten kun gamta afrika na kala murta unisa injifanno gudada ku wan najal kabati duranis etiopian timmi hidabai timma asit ilalamuda timma afrikano tan ilalamuda timma biyota afrika ke sijirani gamta afrikan ilalam wanjelo jenno kasi ka duranis male jenno brahin ka puchura etiopian ho gas etiopia chura kanaf amma inni kun injifanno gudada ega jenne boda lamma farati akamittin enyu ramalto ega wanjelo tokofa duranis tanan etiopian itifaye damna da male Sudan itu fajir demin, Egypt itu fajir demin, wanita itu injur, murtena kasih injur. Naturally, umuman bishanku ni dema, ingu uta kutekai ni darba, male, wanita itu abu dende sumiti. Hiite abu dende sum, bokal hamba kene cura, bishan hamba kene abu dende abu cura. Ini ni dema, sani fisa cura. Wanita sana datin pakting kabu, kini iban kabu injur ata cura. Hata ugaru, gamtan Afrika tokofa, ohumanu, imma ofi murte fajur, wanita itu kan exercise gochu kabu dende uka cura. Wan biyoni gamtomani kun murte suf iti dan kame agenda tasifate akka dunyat marira tegagesu iti rakate kana af biyoni afrika ta ani imma isani ofi murte facu matansa wan gudda wan taif isanum tuta ani chura wan kana ti murte suchu mergi etiopia tu insabami mergi sudan tu insabami mergi egypt tu insabami bishan kana iti fayede mun inu madanda ama yada jidu chura wali galati garu itu motomar rawan ni egam wani gudan timmi kun timmi hida abbay kun timma walo Ethiopia ti timma Ethiopian sabo salami Ethiopia rakine kesa bauti kanaf ejenno cimadan gar fulgatte chuda gutin samarsa sadaffa le ote apaffa re ote hamma gafa tumuramutti ejenno bodatti hindebine akka amma kana qabachun motomar rafa yiba bai sarachuda ejenno bodatti hindebine Malif, gutin samar satu kofa, marsal mafarra, wambaran nikamna, kun nuf buura, agar sis tuci mata ejra, biyoni Afrika, biyoni dunia skan, argani jure chura. Kana boda, Ethiopia boda akademi hundan denye, marsal satu kofa, marsal mafan, raga teira jet chura. Marsal satu fa farfafan, ofin itifu faje chura kana boda. Hata ugaru, cimina mutum ngali ni barbade chura. Uman nimo, aku makana dura, hida abai kana dia garu, ejenno motumma kana degaru wan kabun qarshidan bekumsan dandetidan degaru itifufu dandawu kabaje chura malif ho ganzi jabate kaninni hida abbay kana marsa tokofa marsa lamfa gute ummata ofi abdate tu male amerika abdate miti german abdate miti eu abdate miti ummata ofi abdate tachura motumma ummata ofi abdate itti of kenne marsa tokofa marsa lamfa gute marsa sadaffa arfaffa hamma tumurut akka gutu taasisun immo gae ummatati chuda gama humdati inde garani chuda karabratin hayonis wan dandaanin bekumsan immakana afanota addadda fayedemani ummata biye kesafis ummata biye alafis ibsa demun bai barbaki sada je chuda akka ibsa engineer sleshi bakale yirwar be kasan kana carrawan addadda umani biyota alatille forami simposiumi conference addadda umani Imi kunis hatau, imi garafulurat ala curanda, hidup itu curanda. Nama wantanif, wantoni hidun umum dan dua garafulurat secura. Wantoni itu pihak kena dengku dan dan. Sanarati, wan akan akan ibsu cura, umat sah ibsu cura. Ugajuru himu je cura. Hina romsa kesa, gam tokon baa, gam berarti namo buat umar aku hina romsa itu pihak kuni ume. Rakko nano naginya tegra kana wajibul kabati juru ta darbinuti nano tegra kesatsi ega erga rayan itsabiya erga masarawate okasa gamto kotin adabat jide motuma murte siyasi humni junta dimma kana galago date de mature makale injifade galera jechutin ichisa turera amma magemo daimani fi dubartota murinsani warana fingenye hidachi suti mesha Umatat tasbase media leli takkanan le, akas anja janggo cahati kanjuru kuni, akamiti lantar irga malis kap. Lugu mah umni junta kuni biye kena tabar sumate. Umma masar ravik ta ma wari TPL fikuni. Umma masani irra di na biye kena wajib sena wajib cukup.
ziyada barre ni lafa biyya kana tokko sadarkaan kiyya jedhe hanga ka'umsa laga awaash kanan to'adha jedhee dhufe gaafa nu weeraru san jechuu gaafas yeroon sun yeroo mootummaan Haayile Sillaasee kufee yeroo burjaa jabaa wayii keessa turre. Garuu yeroo baay'ee mootummaan uummanni Itoophiyaa kun diinni yoo alarraa itti dhufu burjaajiin fedhe haa jiraatu tokko ta'ee dhaabbata. Tokko ta'ee dhaabbatee diin alaa dhufu kan ofirraa cabsa. Qotee bulaan gamanaa gamasii Oromoon Amaarri kuunis gamanaa gamasii walitti yaa'ee humna weeraa kan ofirraa dhaabe. Ziyaada Baarree wajji hojjeta juntaan kun. Deeggarsa diplomaatikaalillee deeggarsa miliitariif mallaqaa kan isaanii koordineet godhaa ture Ijibt kana. Gaafiin qabu yeroo sadi kiliirri biyyoota Arabaa kana keessa deemanii mallaqa walitti guuraafii turan. Diinota biyya kanaa wajji dhaabbachuun uumamarraa waan itti ture jechuudha. Ammas wanni arginu kanu. Amma diplomaatikaalii akkuma siin jedhee humnoonni sosochii Itoophiyaan gaanfa Afrikaa kana walitti hidhuuf taasiftu. Sosochii Itoophiyaan mootummaa kiliirri dantaa biyyaa irratti kompromaayizii goone yookiin dantaa biyyaa irratti gamanaa gamas jechuu hin qabne. Dantaa biyyoolessaa irratti ciccee hojjetu kun gammachuu hin kennineeftu jira. Kanaafuu haala kana hubatanii karaa warra alaa kana wajji walitti qindaa'uudhaan lola haala biyya kanarratti barantu jira jechuudha. Amma kabareejii isaa uwwisa haala naannoo Tigraay kana yoo ilaaltu baay'ee garaas nyaata. Raayyaan ittisa biyyaa keenya kan ajaja kaabaa kaampii isaatti kaampii naannoo kaampii 30 wayiitu jira Tigraay keessa. Halkan sa'a tokkotti operationii irratti geggeessite juntaan sabaan achi keessatti itti kakaaste dhagahaa jirraa bari warra harka isaanii hidhanii taankiin irra deemantu jira. Warra duubaan waraananii qalanii ajjeesantu jira. Warra uffata irraa baafatanii qaama isaanii kana badhetti dhiisanii waraabessaaf deemantu jira. Allaattiin nyaatte. Amma humna raayyaa ittisa biyyaa kanatu akka weeraraatti riipoortir ta'a. Akka weeraraatti naariittir ta'a. Erga akka humna hundi itti raawwatanii booda. Akka waan warri Tigraay kuni humna weeraraa wayii ofirraa qabuuf qabsoo bilisummaa wayii geggeessuu wayiitti riipoortir ta'a. Maayikaadiraatti nama jiraataa achi jiru kan amaara tahee fi kan amaara tahee immoo naannawa amaaraa kan biraatii fi akkasumas naannawa kibbaatii deeme nama gara 700 qabanii gajaraan maaliin achitti fixan. Wanti akkas suukaneessaan kun biyya kanatti uumamee jira. Garuu addunyattuu jira wanni akkanaa kun yeroo ammaa kana keessa. Yeroo tokkotti humni walitti qindaa'ee wanna kana raawwatamu istoorii kana gama saniitiin argitu. Kanaafuu uwwisa miidiyaadhaa akka waan TPLF miidhamaa ta'etti kennuurraa jalqabee TPLF raayyaan ittisa biyyaa barbadeesse kana maqaa diipiloomaatikaalii biyya kanarratti dhiibbaa garaagaraa geessisuudhaan humna kana deebisanii lafaa kaasuu sochiin alaa godhamu kun ni mul'ata jechuudha. Amma TPLF raayyaan ittisa biyyaa jalqabarra akkuma deemin 7-2 barbadeessee jira. Jalqabarra wanti nu beekuu qabnu maali? TPLF humna jabaa ture naannawa kanatti. Jabinni isaa maali? Jabinni isaa beezii jabaa qabaateetii miti. Gaafa asitti fincillee hawaasaa qaamni riifoormis ta'ee Adwaawii keessaallee bahee itti jabaatu naannoo kanatti beezii akka hin qabne waan bareefi Tigraay deemee mashagee uummata Tigraay beezii fi cimsachuuf yaale jechuudha. Achitti raayyaa ittisa biyyaa keenya kuusaan meeshaa akka biyyaatti qabnu achii qabna 8% kana qabatee ture. Raayyaan ittisa biyyaa kuni gaaf tokko kabajamoo muummichi ministeeraa paarlaamaa irratti gabaasa dhiyeessaa turan iddoo kiikii ta'an 80% namoota majuntaa kana turan. Kanaafuu jeneraalii raayyaa ittisa biyyaa kanarratti dhiibbaan juntaan qabu olaanaa ture. Saaphanni hannaa inni qabu baay'ee biyya kana keessatti olaanaa ture. Saaphana hannaa kaampaanii gara garaatiin ijaarratee jiru kana. Kanaafuu dhiibbaan inni miliitarii irratti qabu har'a hin jiru. Miliitarii Itoophiyaa fakkaatu ijaarrachaa jirra, ijaaramee jirra. Saaphana hannaa kan inni ijaarratee biyya kanatti hin saamaa jiru kana ciccitee jira jedhama. Kan itti gaafatamu amma booda hanni sun hin jiru.
di bandar saya dia tama mesha kan jekan batik abatik kan kalau saya tegrait so coe de facto state ida ina jaja mal mal jadi sunarra da in mana kumadurat ti sinjere ashisha nya ti ashisha ni jolle macese da in mani fi jolle hiyeji fudura kabe as a human shield humni sarra kana humni sa gada do mata tegrait humni sa belo mata tegrait kana fi hala gama sanjiru inni aka inji fanno tilalu kijiban propaganda dan humna sanam ni kitatu njiru humni kitatu yu njiru nuti garu amma humna sanin miti nationally dinon ni rakko guddanu ranga wudanda jirachu malu gedame tin talame sanif kopi gochu qabna isakana bakajirut quarantine go nejir area jirut quarantine go nejir wonni tiko garana manyatu sochi rayan tisabiya go dukona kamulu mah tigrai kesalle mira shakitin mira dinum matin ila lama rufuni sa tiko mandagrana manyatu kanan ala garu gama sanin rakom biyo lesa kanura tingenyet itisne wan najir rufi halella isarra rufu danda ustae halella gama berati rufu danda karai tisu danda ummani jabati raya tisabiya jalada habachu kabari chuk Ayega, sena ne TPLF jal kabuma sena housing, lumati housing ratiga gefame kan nuyada chi suda, sena sunda bebara e bubulu lechu, aras humni junta TPLF kun misoma gama siasatin, gama wasuma fidinag detin, umata tegrai sadar kabar badamen otonta jajilini kanini, rayat sabiyatin tarkanfin ratifuda tabi. Irga rayan sabiya chibe mo ummat tigray kabate amma solo la kanan ratin be kamun umma ni tigray motumma kanan iba ma kajru fakke sutin dagagota kana waranati qajelchati kanin ni juru kun yak waranatin gafachi su ibe inu mayu kallati mirga namo matin mirga namo mai na chitamma je sajur dagatame akatanin irra darba mati juru kun mal namati hima namni mal rahubachu da kabajetani ya Dimi TPLF, dima saya nabi yang kena kisah irade dewi dua tahun dah. Nama ni head dua ni irade dewi kan dua tahun dah. Hayun Romo, Hayun Bronje cura kan dima TPLF kan irade dewi kan dua tahun dah. Kita abni head dua ni le, rata barai kami le cura. Mida isan bi yang kena lagi isan, ada tu umat orang murat, mida isan gesisan. Ajecha isar rawatan, kira isar rawatan, wan daga tahu mite cula. Pun kita boleh hidung rati barai kemani wan jalanip, wan hagan ti yakisani daga tahu mite cula. Wogota jalka umai ro umaman, lolan umaman, lolan umamani umat ofi beli sabasu wan jalun, abah beli sabasa jalan mani kemani. In fact sangko habit abah beli sabasa kan jalanmu hidula. Wan yero sun barbar wan te fakat tunde famani adem sake sa wagota digdemi tor bandar bais atu cha gudda biya kana ranga turani jijiram ni wadufu hundu haga isaf malu ango isaf malu ak arga tu yero argan gara makade tire biani ajitti siya ka hojitani ya ka hojitani rayat sabiyara te chura kan kabenya saman kan namaji san kan durani han kanan Aci timo wang kana rawatan jitu daga kana. Ya kikung yo rawatamu tarkamfi ulan tu masih raka baci sumo tu mampu date. Sana boda adem sakesa timikun umata tigra ile akawan isalola majuru tidak akan umani fulate cula. Kalau la majuru kama ya kaka bukofa. Kan kesa tarkamfi rata ulatames kan hidames. Warra ya kaka na hojitan male umata walin Rayan sabiya lola hinkabu, umat awali mautumman lola hinkabu, sabab salamun Ethiopia umat tegrai awali lola hinkabu. Lolli kanjuru warra seira capsani, biya kana kiasati seira capsani umat mira turan kofarate cul. Hata ugaru, adem sakesa wanton hedun badai oriman, lubun namu thada balate, kabinji balate, thaa oriman, iban alafi kiasalle, jabata oriemu, mautumman Lola gartokken abu sana murtese chula lolli gartokken abu kun yo murtau kun mala gar si sajal kaba bilchina motuma gar si sajula ni gar kaba chula lolli kun akka abatu
jechuudha gar tokkeen murtaa'e jechuudha amma isaan kana jechuun nuti jabaadha jirra waan jedhu wayi miira itti uume isaanitti jechuudha garuu dhugaa dubbachuudhaaf dhaabbiin TPLF kaleessaa farraa tokko miti jechuudha kan kaleessa otuu tarkaanfii achirratti raawwachuuf kan dura sanaa fi boonni tokko miti jechuudha dura qawwee qabu qarshii qabu loltoota hedduu qabu turan jechuudha boba'aa qabu turan jechuudha duraan jechuudha amma garuu kana hundan qabani qawween isaan dhoksanii kaan jalaa fudhameera loltuu isaan qaban kaan jalaa rukutameera kaan jalaa beela'ee kufeera boba'aa isaan qaban iddoo kaleessaa hin jiru qabeenyi isaan iddoo kaleessaa hin jiru jechuudha akka kaleessaa san humna kaleessaa hin jiran jechuudha maqaatu jira malee jiru waan jedhamu hin jiru wanni isaan jiraachise inni guddaani uummata kana maal godhaniiru isaan qofaan akka jiranitti sheephoof godhaniiru. TPLF jechuun uummata Tigraay jechuudha uummata Tigraay jechuun TPLF jechuudha kan jedhu uummata kana waggoota hedduudhaaf sammuu isaa keessa qabatanii jiru jechuudha uummanni Tigraay paartii mormaa hin beeku akka naannolee birooti miti akka kibbaa akka oromoo akka naannoo amaaraa kana paartii biraan jira paartii mormaa biraan jira jedhee uummanni alternatiivii hin qabu Tigraayitti hin qabu filmaata hin qabu kan inni beeku TPLF akka TPLF qofa beekutti sheephi ta'ee kan keessaa didi ajjeessaa turan. Uummata qofaa miti hooggansa illee jechuudha hooggansa hedduu hundeeffama isaarraa kaasee TPLF namoota gurguddoo rukutaa ajjeesaa of keessaa dhabamsiisaa dhufee as ga'e jechuudha namoonni hedduun keessaa baqatanii amma dhufanii kan as jiran jechuudha kan akka Dr. Aragaawii Barahefaa yoo fudhanne keessuma turanii keessaa ba'anii amma hooggansa mootummaa kan waliin kan jiran jechuudha walumaa galatti adeemsa keessaa gartokkeen lola dhaabuu kana akka cimina ofiitti fudhataniitu ni lolla ammallee abjuu qabu jarri kunama maalinni. Yaadaan jechuudha abjuu bara 1983 akkanuma ta'a waan jedhu wayii yaadu jechuun haalli kaleessaa fi har'aa tokko miti kaleessa TPLF maaliif kan naannoo amaaraa keessa ba'ee oromiyaa dabalatee guutuu itoophiyaatti kan inni injifannoo galmeessisatee dhufee waggaanii 27 bulchee fi haala yeroo sanaati naannoon amaaraas jibbiinsa gaggiirraa kan qaburraa ka'ee waan sana simatee akka darbu taasiseera oromiyaa keessattis. Adda bilisummaa oromoo dabalatee sana qabatee akka guutuu biyyaatti akka to'atu taasisee ture yeroo kaleessa jechuudha maaliif namni hedduun juuntaa duraanii dargii jibbaa ture jechuudha kanarraa ka'eetu kan injifate jechuudha haala yeroo sanaatu heeyyama kana qofa otoo hin taane deeggarsi mootummaa ameerikaas yeroo sanatti guddaa waan tureef waggaa 27 turuu danda'eera amma abjuun TPLF akka kaleessaa sana deebinee taanaa waan jedhu liin yaada jechuudha. Akka karoora tokkotti jechuudha akka kana qofa otoo hin taane deebi'uu dandeenya deebinee masaraa seenuu dandeenya abjuu jedhu qabu sun kana booda hin danda'amu maaliif haalli siyaasaa kaleessaa farra tokko miti haalli uummata keenya kaleessaa farra tokko waan hin taaneef kun waan harkatti dhume jechuudha lammaffaa carraa biyya kana akka jeeqamu taasisanii ofii ooridii waan jeeqamaniif jiraachuus waa hin dandeenyeef maaliif naannoo Tigraay yoo ilaalle. Durumaanuu deeggarsaan jiraata qonnis haganatti miti bakki qonna jedhamtu bakka muraasadha uummanni kun maal yaada yoolloleen jiraadha waan jedhu akka yaadu taasisa jechuudha TPLF yoollolee jiraadha maaliif lolee lolaan gamoo namaa lafa namaa fudhachuu bareera kaalcharii isaa keessatti jechuudha malee loleen asuma taa'a wanna jedhu hin qaban isaan lolee Tigraayiin bulchinaa wanna jedhu miti lolanii Tigraayiin bulchuuf yoo ta'e ammayyuu Tigraayi isaan harka jira bulchuu danda'u jechuudha. Sana qofa miti isaan lolanii Finfinnee qabachuu lolanii naannoo Amaaraa qabachuu lolanii Beenishaangul qabachuu lolanii Affaar qabachuu lolanii Gambeella qabachuu sana booda elmu jechuudha akka duraa waggaa 27 sanatu fuuldura jira waan ta'eef abjuu akkasiiti kanammoo uummanni sin eeyyamu hooggansi amma jiru sin eeyyamu kun abjuu ta'ee hafaa jechuudha walumaa galatti ilaalcha addunyaa jijjiiruudhaaf daa'imman fayyadamaa jiru ammoo yakkoota hedduu raawwatanii viidiyoo waraabanii agarsiisu uummatatti yakkoota hedduu ofii raawwatanii. Waan huccuu raayyaa ittisa biyyaa kana yuunifoormii sana uffatanii yakka akkasii raawwatanii viidiyoo waraabanii intarnaashinaal koominitiif agarsiisu jechuudha Ameerikaatti Jarmaniitti kunoo dhumne Amnesty Intarnaashinaalitti Human Rights Watchitti agarsiisu jechuudha maaliif isaan amma kan isaan danda'an propoogaandaadhaan tokkoffaadha durumaa itti beeku duraanis akkati jalqaba kaaftee ofii rukutanii jechuudha gabaa hawuzeen jedhamu ofii rukutanii uummanni dargiinsi fixaa jiraa. Jedhanii uummata kaasan jechuudha wanna akkanaa ni danda'u jechuudha keessaa ajjeesanii uummata dammaqsu jechuudha ammas maal godhu uummata hiriirsu daa'imman hiriirsu maaliif raayyaan ittisa biyyaa akka isaanii kana miti gara jabina akkanaa hin qabu kan saba keessaa ba'edha sabaaf jiraatudha
fulduratis sabab kawale ga male akka isani kan daima fulduratin irsitu daima hirisun malini tokofa kan ini mulisu dandeti abusani de mulisachu malif serri Ethiopia siotae serri adunya siotae daima warana af ECT hoji grafu hineyo namni garu humnan motuman humnan fayedeme daima hirisu ofifu yakrawata jirachu daga garu isam malgodan akka wan midama jiraniti adunya ni akka sam midama jiraniti kana naret wadachu kana mo kana kan tasisan qarshi media ni adunya afkenna lobi tasisa aktivistota bita akka wani kun gabafamu rakata jirra motuman nu mida jira wanjiru kasachu waluma galat yon waye TPLF kasu TPLF kana boda abi duranis qabachu hindandau fulurati sin qabatu humni TPLF qabu kesa rukutamera qabeni TPLF qabu kesa fudamera yero da fugaru ni socchoa la faqabachu ni dema sabab sallamota kana yero da fugom suf ni yada sabab sallamin TPLF fugom famusi hinjiru malif wagari gdami torba test gode argira wantef yero murasa boda harkalachun TPLF nafuchu akuma Egypt imma hida bayra tarkalate akuma Sudan akuma American jabina Ethiopia la ni harkalatan kana TPLF siro yotti indandawani malif hala jiru dala dema amma yero fjechu danda hala jiru dale abdi kutata gara wali galte tufu danda jechu isakana fi mo motuman nama qama herabi yakana kabaje Tigray mulchu barbaduf kopi gudda kabaje chura wal magalatti ni injifanna chura haye humni shurur kesati pellef kun wogotan digdemi torban darban yerobi yakana gesotti sabni akka oromotti mi de akkan jirret waltaji garagara ratti ni mulata ifo mesjira kunis jijjira maharra dalate kanaf qabso bu urata e umman oromo qabsa e jijjira makana fideti jira har ammo sabni oromo muras biyalas taani biyakesas taani humna shurur kesati pellef kana cina wande garan hal fakkatun e gumulatan argina kuni mal ramadde kun malif burarra karati de biu daddabe ani kuni esalle kadu fambeku madisalle malakata embeku garu bitamum maninjira sabni oromo junta cina dabatun juru akasabati sabake sa namni bahe garu sudarka garagarati ugamakani mirirani daballe sani tanjuru media dunia reti baha kani junta lele sanjiru kani daba junta rawote di sani akawan hak ni wai hak ajunta wai umman ni bija kana jelle se hak ajunta wai hak umma tigray motumman bija kana jelle se wahitti oromo ta ye kan babbo ma jira ana ka oromo to kot kana bayyeti salfada bayyeti salfada gowani o ofis salfachu bate firatu ti salfata jira by the way TPLF jalka barra siyaas ni TPLF siyaasa sabdini summa miti sabdini summa fi do kennu miti siyaas ni TPLF di ma diversity federalism mal mal miti siyaas ni TPLF nanu ni juro resources are depleted nanu ta ida iriti nanu sani bua ngobe ka jira yada kanafu walqin isani fi instrumenti da sabni tigray iriti kanaf ihada sabata gida gina wogga shantama of propaganda to kon TPLF in ala humni siyasa juru kamu isani yo hidina yo kimi reshaki tilala humna siyasa oromo ke sa amara ke sa bahu duwa mite bayzu isanu ma ke sa humni siyasa bahu dine sambra TPLF na tigray as bandino jada arda ko tebulla na ciode mite kanafu ummata kan akka me shatir ga ijarrate boda ummata kan mobilize gochuda ka du me le ha du mu ango biyetti qabate ango biyetti kan animo samuda kuma ma buzayon kase siyasa sana siyasa samichati siyasa buttati siyasa ango qabate humna godate
biyya kana keessa akka fedhe faca'ee olaantummaadhaan jiraachuuti. Dhimma sabdaneessummaa miti. Yeroo tokko tokko akka waan mootummaan kuni sabdaneessummaa kana balleessee Itoophiyaa durii deebisuuf socho'utti akka waan humni jabaan kana dhaabuu danda'u mootii fiillee ta'etti fakkeessaniiti amma ijoolleen Oromoo irraa baay'ee takka kan. Bu'uura irraa wanni kun dogoggora jechuudha. Bu'uura irraa yoo sabdaneessummaa qabdi yoo ta'e TPLF maaliif itti qabsoofne nuti waggaa 27 maaliif dargaggeessi sun hundi lubbuu isaa dhabe harki miila muramee miilli muramee jira mi'as kanaafuu qabsoon isaan irratti gaggeessanii hundinuu dogoggora jechuudha har'a TPLF hojii dhaabbachuu. Isaan federaalizimii jedhanii heera barreessanii amma federaalizimii kan akkamitti dhimma qoqqoodanii bulchuuf dhugaatti fayyadaman. Eenyummaa silaa uummata kana walitti hidhee akka naannawaa kanaatti humna jabaa si godhu waan waloo kan keeti. Beeki gaa amma European Unionitti ta'ee addunyaa yeroo deemtullee ta'ee eeyyuutti humna kan kee walitti hidhaate kanatu fudhatamummaa sii kenna jechuudha akka addunyaatti illee. Kanaafuu wanna waloo irratti jabaatanii hojjechuun murteessaadha. Wanna waloo kana dhabsiisuuf qoqqoodamuu babal'isuuf itti fayyadamuun ala. Dhimma sabdaneessummaadhaaf dhaabbachuu miti jechuudha dhimmi TPLF. Kanaafi amma humni ani wanna garaagaraatiin mootummaa kanatti muufachuu danda'a. Abadan garuu TPLF is not a partner. Wanna ati waliin hidhattee mootummaa kamirratti iyyuu duultu miti mootummaa Oromooti miti. Kanaaf akka miti saba Oromoo tokkotti kun amma sochii gantummaati. Maalii fi adeemsa sabboonummaa Oromoo keessatti diinni guddaan anaaf juntaadha. Diinni guddaan juntaan kun ammoo kaleessas Oromoo maqabatee Oromoodhaan cabsaa ture. Ammas sochii akkanaatu jira. Sochii humna bitatee muka keessa socho'u jira. Humna kanatti asiin duras qawwee fireenjara kanatti gadhiise. Gara kun kibba Oromiyaatti, lixa Oromiyaatti uummata keenya salphisaa, ajjeesaa, saamaa jira humni kun. Ammas miidiyaa irrattis bahanii wanni tokko tokkoonni akkasii mul'ata. Amma wanni tokko ifa ta'uu qaba. Amma booda juntaan akka humna siyaasaa tokkotti seenaansaa dhumeera. Amma yeroon callisaa kunaanaaf wanna gaarii ni fida jedhee yaada. Uummanni Tigraay taa'ee haa murteeffatu. Uummata Tigraayi kan akka juntaan godhe yoo nuuf jedhu barbaade ajjeesnee akka nuuf jedhu gochuu hin dandeenyu nuti sunuta orkuus. Uummanni kun sodaatee kan juntaa jalatti hirgira jira. Kun callisee kataa'u jira. Kun dogoggores wanna juntaan itti hime kana amanee kafaana bahee jira. Amma yoo juntaan daa'imman kana gadi bobbaasu haatiin argiti abbaan ni arga. Dhawaataan deliver gochuu danda'u qaba juntaan kun. Maaliifii namni barachuu danda'u qabaa, hojjetee nyaachuu danda'u qabaa. Kanaafuu diinni riilii diinni isaa maal eenyudha diinni koo waan jedhu yeroo adda baafachuu waan argatuu fi uummannummaan Tigraay juntaa kana ni balleessaa abdii jedhu qaban. Maaliifii juntaan jalqabarratti diina uummata Tigraay. Laalama uummata Tigraay diina meeqatti baasaa jira. Uummata Tigraayitti ollaan Eertiraan yahilluunnaa sagaatee nau siballeessuuf deemaa. Diina keetii jedha. Amaarri diina keetii jedha. Sablammiin kun hundi diina keetii jedha. Affaaritti dhiyoo kana lola labsee jira. Naannawa isaa hunda diinaan haxiree akkamitti diina uummata kanaa hin taane humni kun. Kanaaf seenaan juntaa yeroo gabaabaa keessatti seenaa dhumatu taha. Oromoon akka waan qabsoo sabboonummaa Oromoo deeggare itti fakkaatee juntaa duuka hiriires dogoggoree jira. Irraa gabaabbatu qaba. Tokkummaa keenya akka biyyaatti cimsachuu qabna. Akka sabaattis ammoo cimsachuu qabna. Garaagarummaa keenya dhiphisuu danda'uun dhiphisuuf hojjechuun barbaachisaadha. Siyaasa keessatti namni yaada garaagaraa qabaachuu mala. Garuu diinaaf bitamanii socho'uu kana uummannis wanna obsuu dandeenyuu miti. Kun wanna balaaleffannu wanna ofirraa fadamachuu qabnu jechuudha. Hayyee raayyaa ittisa biyyaa birmadummaa biyyaa eeguuf ergama dachaa fudhatee jiruu fi aggaammii alaas ta'e keessaa mudatu hambisuudhaaf jiru kana faana uummanni akka dhaabbatu dhaamsisiin dhaamtan maali? Biyya kana aduu keessatti qorra keessatti
ganama galgala guyya yo namni oliga di bayega lukuni akkanuma wante mitechuda dina kesos alas kan egu rayet sabiyati qama negenya waligala techuda wal magalati qama rayet sabiya ko hosotontane polisi sadarka sadarkanju kana nojira kani milishara egale chu amru fe rayet sabiya go polisi kara balate humnot addada balate chu polisi didile balate qamni negenya kun humdumti waligalan gaye gudda kabayechuda ummani kun baye akagalu sera akakabaju ta surati ummani duranu sera ni beka nagas office ni egata sanaratti garu wan qama ala ummata kanaratti fuf demu kani tisu qama negenya kanada chuda kanaf ummani yomi yechuda wali nabachu de garu utubu qarshin bekumsan gargarun kabaja kenufin baye murte sarechuda kana qofaton tane kara motumasimmo motumman akka amma murte yero darbe cafen motumana no oromia murte se fulura isa maqa isa niratti gota wanje dukona dabalun baye gari rechuda kana qofaton tane bakka de manitti mana motumatti hoji tokko fi odeman dimma tokko rawata chi odeman dursi akka kenamuf mumme ministeras kana dubate jira cafen motumana normias cafen normias kana murte sejira wana kasi kana namni ro argu bakka taksiti bakka malitti dursa kenu fi dande wechuda yo akana tau kabajni kun dabala bula yechuda wal magalatti isan kabajun baye warbachi sala mafarati oromon misen saraya itisabiya tawrafimo galma utra jirata chuda biyo fi jallachun biyo fi tiksu biadun sabo fi jallachun misen saraya itisabiya tawulle barbadachu kana yechun namni dugma biya sa jallatu tae galma yo jiramu illalu chuda kanaf hogan sarar kanjiru ilal chiraya itisabiya fqamnu kun kanam gari tae jiru kun daran gari akata utaisani namon dargagesi genya dargageti genya akka kana kesetti galmani qoda sani qoda biya fgaachana ta usani akkarawatan taisu to rajrata gama hundanu degeru qamna nyelachu asratti wan dabalta no jirata gafuman oromo tokko gafi hirmannati akka qitasatti dabli biyolesa kesetti wani saf malu qabachuti dabili akabiyatti qabnu kesa jabani fmurte santo kurayati sabiyati kalesa sarayani sabiyakuni wonni abba filma ulirtaji saturef kesa baye naman qabnu turre wonni kun amasirti adamu qaba amma mali kalesa seena kesatti awrayani sabiyakuni bakatokotokotti junta kanan hogadaman tef nan normia bakato ko tokotti ko ke sukane sa tokko tokko rawotira kana halun dande kana ra kan kay der gis de kenya tokko biratti mirri dugo gora tokko tokko umamu mala raya ni tsabiya kuna makasiti raya etiopia tu jara majira raya tsabiya kuni akadurani mo mitiamma technology dan raya daga geda adunya ndijira majira dola junta ratti gigesini torban lamatti wonni monef technology ni wonno hojjennef kana fa amadi miraya tsabiya senu akaduriti intechu kunille baramu qaba gafi oromo akatini ijar sabiya sabdana isa ke sato ku isa kana raya ni tsabiya raya etiopia fakkatu dabilen motuma federal la hidun ummata wundi kai kai satti juru fi hirmanna ummata kai satti dugo metahu kana fi gama kanan oromo ni hirmanna fi cinsun anaf baye wan murtesada wonna baye murtesada mali fi dan tahap ia tik sulle dan dia tak dan takkan kelimo serut tik fachu dan dia tak cikai set. Cikai saya wad abang teh dapat tak dapatan untuk hujan dah umbek tu. Raya ni sebiasa sih bila bate dia mau antai. Karena afi gama kahani nama kabaji ni maru. Kena muka apa bija kena keset. I think wan ni cafe negel wan nafak kenyum madan nan nulis beras mutum man federal lah seti dia muka bud. Dapatan nama bayu bija toko toko ti ko dirkama. Raya ni sebiasa keset tak jalan dirkam. Untuk tak kenal lihat tiada dimun baye berbar kesada professionally raya ni tsabiya harom sey du kesadar bijira amma raya jaba qabna raya mirabiyo matim antuma ummatatim addata yiqabna kanaf isagana amma sammo cimsa demu udi kana cimsa demu baye murte sada kabajin isa malu
kabajin isaaf malu kennamu fi qabaychuda gama gama sirati mistahi akabiyatti ayye kad imama phd university finfinne kadir mamo akasmas gargara professora buzayyo dagafa asitar gamtani kesatu idarom safi darbes nagenya nanno tigray wajji walqabate yadaballanu ngaw kesanif maqa hordofto tobenin kudisne singalate fan galatelto kabajam tota hordofto ta kenya hala mariero ratti hayota walin turre kana ga matordofa turtan fakkata wanu fanata tanif galani kenya gudada qopile oben kanen tufawalin turti gari